Moo ulamaa diinii baratin qabdani tanaaf diin rabbiititti taphata dhalaani gaafa duraa sanuu hoggaa wal fuutanii haani kaanuu godhuuf sheekha barbaaddani arra hiikaa taanaan ummaachi geessitanii maaliif beeka namni waan ifiin hidhini deebii kamtee isaatiin ni kamun kaani maatti taphattanii kana ni kaana bihi yaa rabbi yaa rabbi nasri nu dhaqqabe nikaa keenya fuute maluma achi gooti nikaa keenya fuute maluma achi gooti sama kanatti keessatti diin rabbiiti isiillee wallaalteetumachi dhayteeti katti dhiise garuu waadhuma abbaaseeti awwanniin si himuu dhagayyaa boleeyti wallaahi ni qamu jiran kankeeti gaafatamuuf teeysa fuuldura rabbiitti hiikamtee deem jennaan dhuguma yoo keeti jarri hiikun garre takkumaati ta'ubadhu dafiiti namaaf dhiisa rabbii yaa rabbii yaa. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya qaqqaaliif gaggaarii kan toora kanaa yeroo hundaa nu hordoftan, bakkuma jirtanitti nageenyi rabbii isin irratti haa jiraatu jechaa dhufnee jirra. Isinis baga nagaan dhuftan. Sagantaa teenya tan gaafii fi deebisaadha eegaluuf toora irratti argamna. Hangaa dhuma sagantaa tanaan nu faana tura isiniin jechaa, inshaallah kara sagantaa teenyaa ceena. Share godhaatii obboleeyyan keessan kan hin jirre biraanis gaggayaa, akkasuma nu faana tura isiniin jenna. Kara gaafii kunna inshaallah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ keenya, gaafin qabaa. Gaafin kiyya akkana jedha: Amma sa'aatii salaataa sa'aatii gahe jee hoon salaadhee masgiinni narraa laadhoo jira. Guyyaan kaan hin dhagahu, gaaf kaan dhagahaa. Aazanii gahe jee hoon salaatee eegasii booda aazan dhagahe. Salaanni gisee salaate san itti deebi'eetiin akka ganaa salaate fana aazan dhagahe moo narraa hin taqabbalama inshaallah? Gaafin kiyya kana fakkaata. Kanarraati gara boodatiifis agartee waa hedduu waan agartee itti aanuuf inshaallah waan agartee dhageenyi rabbi. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوبا wanni jiru, obboleeyyan, obboleessi keenya kun waan jedhu jiru, yoon gartee salaata kana salaata salaatee eegaan sala gahee jee eegaan salaate booda yoo ka gartee azaanu taate, salaata sanniin deebisaadha. Dura aslan dura wanni beeku qabnu shuruuxa salaataa irraa yeroon salaataa gahuudha. Salaanni kun ya gartee wayiganni salaata jechuun inni nu salaanni nu fifu daqiiqaa 10 ni fudhata. Salaanni inni salaatu kun. Achi dura salaata kana odoo inni hin geenye daqiiqaa 20, daqiiqaa 30, daqiiqaa 20, daqiiqaa 30, 15 dura yoo ka gartee ka salaatu taate, yeroon hin geenye, maadaama gartee yookaan aduu jala deemuu qabda. Azaan eeguu qofaa miti, aduu jala deemtee aduun eega garagalte, masalan zuurii yoo taate, aduun eega garagalte salaatuu ni dandeessa. Azaanni qoftiin gartee wanni miti. Yookaan aduu beeytu taate. Yookaan aduun beeyne taate immoo dirqama azaana eeggattaa jechuudha. Azaana eeggatta. Kanaafuu shuruuxa salaataarraa yeroon salaataa gahuudha. Yoo yeroon salaataa hin geenye salaatuun yoo gartee daqiiqa 30 faa adda turtee eegas booda haa azaanu taate, dirqama salaata sanni deebista. Maasha Allah. Ayyee, gaaffii itti aantu ceena inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gaafii takkaan qaba, ustaazota keenya. Gaafiin tiyyaas akkaneetti: mee rammanni rabbii kun bal'aadha. Silaa akka hojii teenyaatiin jannata seenuudhaa miti, manaa maal nuun agarru, laakiin akka rammata rabbiitiin, rammata rabbii bal'aa ta'e kanaan yoo jannata seenne, anammaan tan haadha mana xiyyaa taniin asii wajjin dabarse tanaa fi huuranee inni achitti harkadhu tan akkamittiin addaan beekamee? Namni hundinuu achitti wal fakkaata ja'a warri jannataa kuni. Gaafiin xiyya kunoo takkittuma tan. Obboleessi keenya kun waan jiru, raaman rabbi jannata nu haa kennu. Raamanni rabbii kun silaa'uu bal'aadha. Yoo rabbi subhaanahu wa ta'ala jannata jaartii takkittiin amma asii qabu tanaa hojii gartee yoo rabbi jannata na naqee, nurlaynii fi jaartii tiyya akkamittiin addaa baasa? Innaa inshaanaa hunna inshaa tanaa si dhageenni rabbi subhaanahu wa ta'ala ta duniyaa tanallee bareechee. Akka ajaa'ibaatti ta addaa tana godhee gartee naqa Rabbiin. Garuu nuuraleeynii fi ta amma gartee duniyaa tun garaagarummaa numa qabanii addaan ni beekta obboleessa kiyya akkasi gabaabdutti. Hayyee, gaaffii itti aantu ceena inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazota keenya qaali, abayyaa keessanii Rabbii jannatul firdawsiin isin haa badhaasu jecha gaafiin qabaa. Gaafiin tiyya, fakkeenyaaf waan haraam takka dalagaadha yoo salaatan ibaadaan ta'e sun ni qeebalamti? Haraam gizeen, waan haraam gizeen juugaa osoo waan guddoon ta'in, fakkeenyaaf waan makka shiishaa sanfaa kan ifiin dhuyne yoo irra kaa'anii fi akkasitti salaataatuma, amma dura waa'ee shiishaa haraamii jettanii, yoo irra kaayaa fi salaata ibaadaa ta'e, akkam ibaadaan ta'e sun ni jirti moo hin jirtu? Gaafiin obboleessa keenya gaafate gaafii bareedduudha. Namni kun gartee haraam tokko tokko dalagaa yoo kasalaatu taate akkamii, akka fakkeenya gartee shiishaa amma durallee haraami jettanii irra kaayaa fi jechuu, shiishaa kana gartee maal jettaniin, buurii buurii walitti san irraa dhiqee irra kaayee fi kasala qabsiisee isii san irra kaayee fi shiishaa akkasitti gartee irra kaayaa fi yoon salaate gartee nama warra gartee nama warraan bira jiru kana jechuudha. Gabaabdutti salaanni kee sirraa qeebalama. Immoo salaanni kee waan kanarraa illee si dhorku qaba, si dhorku qaba. Immoo yoo gartee ati waan kana jiruu kiyyeettee yoo waan kana gootu taate, waan kanarraa fagaachuu qabda, dhiisuu qabdallee dhiisuu qabda. Immoo salaanni kee gartee Rabbiin subhaana wa ta'ala maadaaba gartee sirri salaattuun sirraa qeebalaa. Waan haraamirraa immoo fagaachuun dirqama sirra ta'a jechuudha. Salaanni kee sirrii irraa si dhorku qaba. Akkasii salaanna kun beektaa namarraa qeebalame bakka hin taane yoo dhaabbatte siira arsaa. Qalbiin teessi keessa hin argattu bakka kallee. Hayyee, gaafii itti aantu ceena inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha, gaafiin qaba. Gaafiin tiyyaas akkana jetti. Ilmoo dhalachuu geessee baatii lakkaawattee fixatte, guyyaa waa xiqqoo haafeef jechuu, yeroo duraatiif lubbuu qabdi. Akkasitti garuma keessatti duute. Eega dhalattee guula, eega dhalattee booda guulaalan guyyaa 10 eega duute, laakiin dhala geessee jirti. Ilmoo sanarraa haqiiqaa baasuun ni akkamitti danda'amee, akkamitti san addaan nu baasaa? Garaa Jazakallahu khairan. Guyyaa 10 jee. Ilmoon takka yoo gartee ruuyin itti afuufamtee baatii 9 amma baatii 10 ta'ee garaa haadhaa keessatti yoo gartee eega duute guyyaa 10 ta'ee, waan ajaa'ibaati. Garuu de'uu qabdi. Deessee guyyaa 7tti gartee eega gartee duniyaa irra gad dhuftee guyyaa 7tti ta lubbuun jirtu san irratti gartee haqiiqaa sunnaa gartee irraa qaltu jechuudha. Akkas tanaafuu tana waa takka irra hin jiru, hin rakkatin. Jazaakallah. Awwaalii irra salaatii awwaalii, umaa rakkoon hin jiru. Hayyee, gaafii itti aantu ceena inshaallah. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazota keenya, xiqqoon gaafii qaba. Gaafiin tiyya waa'ee sheekotaati. Sheekotatu jira. Namni agartee tumaalessa faa, marqaa faa, hoolota faa fidanii dhaqanii, yeroo dhaqan, yeroo hoosatan, namni yeroo dhukkubsate fidee dhaqa. Achi dhaqeeti achitti qalama, achitti nyaatama. Saniin booda gartee namni achi dhaqe heeyyama malee deemuun hin jiru. Hamma waaridaan dhufutti taa'aa ja'an. Waaridaan kan dhufu immoo daroora sanitti osoo hin taane guyyaa 2 faas yoo shaniitti waaridaan dhufu nama siin jedhin yoo teessisanii immoo qoricha achi namaa kennamu, asmaa'ii fa'a. Asmaa'ii fa'a, kitaaba ka hidhatan san fa'a, kana fa'a namatti kennanii, wanni kun haraama moo akka kamii, addaan naa baasa? Oiliyoota gad dhufa eegaa jiranii. Dhuga baantaa ati wayita sheekootti jaan irra guddaan gartee maqaas waliif fuudhanii. Chaa jenarree gurri tokko. Sheekootti wayita jaan irra guddaa gartee sheekootti baaxila ulamaa gartee ulamaa suu'i jira, warra gartee uummatallee gara biraa jallisuu jechuudha. Uummanni kun hoolaas geessitee, re'ee geessitee, achii qalanii si nyaachisanii, waaridaa dhufaa, waaridaan tun ruhaaniyyi faa ta'uu mala, jinnummaan isaanii hanga dhuftee gartee ajaja kennitu. Kuni bifuu shirkiidha. Laa yajuuz. Bika akkasii gartee re'ee illee geessuun, hoolaa geessuun hin barbaachisu. Hin barbaachisu, wanni kun shirkiidha, irraa fagaachuu qabna. Akkas, jazakallah, gabaabdutti. Waaridaan dhufu jira, taa'ii eegisiin ja'aniituma ni dhufteettee dhugoomsitee taa'uun sanuu wanjala biraati. Wanjala biraati. Biraa deemuu qabda yeroo. Shirki hin dhagaan bika akkasii. Hayyee, gaafii itti aantu ceenaa. Bakka akkasii shamarran faatu hedduu dhugaa abbaan manaa mataa dhadhaabechi ce'aa. Shamarran keenya garuu warri asiin hordofaa jiran akka jiranii warra tooyidaati, bakka akkasiin dhaqan jennee abdii qabna. Irraa fagaachuu qabna waan akkana. Muslima taanee achi deemnee kafarree achi galuun eebii guddoodha waan ta'eef, inshaallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ، gaafiin tiyya waa'ee zakaa irratti jechuudha. Mishingaan yoo hamma tokko ta'e, akkasuma qamadiinis hamma tokko, xaafiin hamma tokko, hundi isaaniitu tokko tokkoon isaaniitiin hisaaba silaa zakaan irraa bahu san waan hin geenyeef, zakaan akkamitti irraa bahaa? Takka. Gaafii lamadaa, fincaan adurree najisa moo xaharaa? Sadaffaa, sareen yoo re'ee dhalte hukumiin re'ee sanii maal ta'aadha? جزاكم الله خيرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Irra deebite. Saree yoo re'ee dhalte. عليكم ورحمة الله وبركاته. Saree yoo re'ee dhalte. شيخ، gaafiin tiyya waa'ee zakaa irratti jechuudha. Mishingaan yoo hamma tokko ta'e, akkasuma qamadiinis hamma tokko, xaafiin hamma tokko, hundi isaaniitu tokko tokkoon isaaniitiin hisaaba silaa zakaan irraa bahu san waan hin geenyeef, zakaan akkamitti irraa bahaa? Takka. Gaafii lamadaa, fincaan adurree najisa moo xaharaa? Sadaffaa, sareen yoo re'ee dhalte hukumiin re'ee sanii maal ta'aadha? جزاكم الله خيرا. أولا dura waa'ee zakaati. Zakaan nisaaba guutuun dirqama. Nisaabni gartee zakaadhaa ka itti gartee bahuu qabu amanni irra naannawee yoon guutin zakaan irra hin jiru. Zakaan irra hin jiru, useetuma gartee yoo fedhe irraa sadaqachuu, yoo fedhe irraa sadaqachuu. Talamadaa fincaan adurreeti. Adurree shari'aa islaamaa إنها طوافات عليكم, sirra gartee xawaaftii, sirra deddeemtiidha. Ila amma fincaan gartee ulamaa'in gartee irratti wal harkaa wal qaban, fincaan adurree irraa namni dubbate hin jiru takka. Fincaan gartee ka ilma namaatii fi ka ilma namaa akka najisa ta'e lafa kaayan. Warra ammaas foon isaanii nyaadhamu fincaan isaanii xaharaa jiran. Re'ee qabii, looni qabii, gaala qabii, warra gartee foon isaanii nyaadhamu kun fincaan isaanii xahara. Warra foon isaanii nyaadhamne yoo fincaan isaanii xahara moo najisa harkaa qaban, harkaa ol qaban. Waan gartee sareen saree gartee onni ta'e sa'attaa saree warra gartee jala naqee jira. Amma gariif lamaayii waan jedhan, minhum Sheekh Muhammad Walloofaan, fincaan gartee warra foon isaanii nyaadhamneetis xahara warra jiru jira. Warra najisa jiru jira. Warra saruma kana fincaan sii xaara jee falmuu jira. Jiru jira. Kanaafuu fincaan adurreedhaas hin rakkisin. تقبل وتدبر. Waa takka rakkoon qabdu. Hattaa fincaan sareetu warra gartee Imaamul Bukaarii fa waa takka gartee xaharaa uumaan qabu warra jiru jira. تقبل وتدبر. في زمن النبي. Akkas, kanaafuu fincaan adurree uumaan qabu, obboleessa kiyya. Saree re'ee dhaltu. Sareen re'ee dhaltu akkamii? Wallaahi an takkaan dhageenye. Ajaa'iba. Wani dhageenya iddoo hin jettu kuma jaarsa gaafa kaanii. Kanaafuu saree re'ee dhaltu, re'een sun akkam taatiidha. Gaafuma isiin dhalte irraa. Akkas. Irraa dubbatamu. Sirri akkasuma kunoo gartee namtichaa gaafa gartee sareen san dhalte, re'ee dhalte irraa dubbanna, ammoo waa takka irraa hin beeknu. Waan takka. Hin agarrees, hin dhageenyes beekta. Dhageenye takka. Ayyee, gaafii itti aantu ceena, inshaallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. Gaafii takkaan qaba. Gaafiin tiyya. Waa nyaachaa ture. Haa, ijoollee ijoollee. Intalli takka amma yoona duratti heerumtee baate, biyyatti heerumtee, haadha abbaan abbaa fi haati kannatanii biyyarraa baate. Liqimsimee dura. Biyya namaatti naaf isin walitti dhufnee, ka abbaan isin dhagahin qaadii dhayne, sheekotii bira dhayne, sheekotiin akka halaalaatti Nikaa waliin nu goote akka halaalaatti waliin nu goote, akka shari'aa islaamaatti tanarraa mee shari'aan islaamaa maal maal jettii, maal tanarraa qabdi? Gaafiin tiyya tanuma.